Teenya isintu sagalee nuu ta'uu deema amma. Nama waraqaa qabaate dhiisee seera guuttate. Ani wallahi laazim shorxaa tanan amma shorxaa wajjin kolfisiisuu deemna amma asi jammarani alaa humbo wayyee akka tasa ibsaa kiyya wajjii subii baanee gallee yoo barbaanne nuti shorxaan ganduma kana keessa nama qabdi malee ganda biraan jirtu laala ganda gudguddaa hin jiru. Maaltu isin kofalchiisa wallahi amma ganda gudguddaa kana keessa ganda kana keessa jirti laa ganduma amma baqataan heddummaata kana keessa jirti malee ganda silaa tujjaarri jiru hin jiru wallahi achitti galla malee hin taane. Wallahi Su'uudii jennee muudii qabataa turanii ijoolleen amma Su'uudii warra Su'uudii kana warra Su'uudii warra Su'uudii malee wallahi Kaayiroon Su'uudii taatee jirti. Shorxaan abazzaatee jirti. Maaltu badee ni beekta? Wayitu badee. Wayitu waa godhe jedhanii. Biiftuu maaluma taate san ma baatiin ma deemti. Maal taate san? Maaku shaakinoo amma asakaakalamee jira. Inan mul'adhaa? Ni mu- ati ni mul'atta garuu maal taateef naguma qabdaa ofii gaayis nagaya qabdii mi Nagahuma. Nagahuma. Ati jirta kama ani. Maal jette? An nagahuma dhugaa. An jira. Waadaanoo waadaa koo ganda tokko galtanii? Waadaa lakki inni chaarjaadha moo eessa galaa iyyuu ani hin beeku bakka inni galu. Chaarjaa shaarja chaarjaa moo shaarjaa. Nuyi haajimaan jirra na fakkaate inni immoo eessa jiraayyuu? Fagoodha walirraa Ajmaanii fi chaarjaa moo kaarjaan. An maalan beeka maaki homayyuu hin beeku baran. Guys chocolate Dubai sun qarshi meeqa isaa chocolate Dubai san. Wayi birrii tokko Qarshi meeqa? tokko nu jira maaki har'a nyaadhee nyaadhee laa garaan na fanadda'ee hin gale. Chocolate Dubai sun bar seenaa qaba bar inte dubartii takkaatutu hojjete bar Masri miciyyoo warra Masriiti ja'anii achitti hojjette mana keessatti biizinasa xiqqaa eegaltee osoo bakka taarika qaba wallahi Amma taarika isaa himuu hin danda'u an taarika himaa ufaas hin teenye seenaa qaba garuu qarshi 3000 4000 ja'an bar. Ahaa birrii Itoophiyaa moo? Bir, isin biratti doora qarshii 3000 ka biyya kamit guys qaaliidha mii? Maaki as jechuudha. Qursiin ati ganama nyaattu koo amma biyya kanatti qursiin ganama tokkicha nyaatan. Wuddii dha'ee baraan xalabachuu xalabachuu barbaadeetiin xalabachuuf deema. Qarshii 3000 akkas xalabachuuf. Abbaan takka. Waggaa tokko dura feemasa ture. Tiktookii irrattuu bakka beeysa adda addaa godhamuu ture Habibti. Amma maal ta'e maa baderee TikTok irraa? Hin banne lakki ammallee akkasuma ordara guddaa qabani amma mangistii biyya sanii wajji mucayyoonu sheer gootee hojjatti dhaga'i. Duraan maqaan qabu ture chokkolaat Duubaay miti ture duraan useetuma mana keessa hojjatti. Mootummaan biyya sanii bakka maqaa mici miciyyoon tiktook irrattis namni hedduun nyanyaannaan wal farramanii akkasitti chokkolaat Duubaay godhan. Amma mootummaa wajjin hojjechaa jirti intalli. Ee ture bar bakka waa waggaa takka duraati ati hin nyaanne waadaan si haa afeeru chocolate Dubai. Qoy itti Dubai amma qoy hundoo waadadha sheer godhaa gaay. Dhiisi dhiisi dhiisi. Takka dhufee itti Dhiisi yaamini. yaamne dhiisee yoomay waameree ganaa sin jee. Sagalee hin dhiyyeessi gisee haasoynu maal taatee EBN fi OMN fi CBC fi CBN hundi waraabaa jirti yaa. Gisee haasawu keenya keenya haasawu maustee gootaasa inni deemaa bara jalirra deema. Ee qallaali deemaa maakiyya wanni nu haasofne muuluun ikkoo yoo laayif irra baane arganna. Achi hin taa'e wanti nuti jedhamee as bira godhime. Wantu hin jira saloonni keessa bakka waa baasan teettan. Maakii Baabaan deeme bakka baabaa. Kutanii namni hundi kutee Baabaan deeme siif Museenaa ho'aa jira amma. anaaf seenaa ammoo seenaa jiru. Wal barsiisee dheeraa fida wal bariin ishii. Haa Ni oowwa wallahi ni qabbanawaa. Dhaga'i dhaga'i. Sii wal baruu barbaadu. Nama sii wal baruu barbaadu. Maafidha walla barsiisi gisee baay'ee naan jedheenna. Haa akkam akkam nagaa fayyaadha ilma Oromoo. Akkam jirta? Nagaa wallahi fayyaadha. Jira wallahi jirta. Noo namanni gastii onatti ergamu maakii jedha asirratti. Feemasa guddaadha kaa. Haasa'e kaa dura maafidha walla barsiisu malee jette amma maaliif Akkam nagaa. Waan haasa'uun dhabe geetaan maakii akkam nagaadha baay'ee si jaaladha noo. Dhugaa rabbii hedduu galatoomii hedduu hedduu naa galatoomii. Eessa jirta? Anaaf seenaan Waan jira hin gaddaa gastii kan gastii achirratti seeneetaan hirriba keessa akkuma keenan seeneetaan na asarra jirta waan asi taasa wallaalee anis hirriba keessa hin kee waan ta'eef simin jedhe malee carraa hin gaddaa argadheen ture carraa si taasa'u. እና Galatoomii wallahi. Thank you. Rabbi si haa kabaju. hin qabu maatii koo ammaa miti kan si si jaaladhu gisee duraa jechuudha. Biyyaansa waggaa afurin ta'a kan silaaluu qabeenya iddoo tokkoon si jaaladha sin akabbara. Guys please. Rabbi si haa kabaju wallahi. Hedduu galatoomii haa obboleessa koo. Biiftuu. Ayyee namaatu geemii qaba jaanii bakka bahuuf deema yaa. Ayyee nagaan naa tura galatoomii haa. Shukran. Thank you so much. Kana Waadaa koo ganda tokko galtanii? Waadaa lakki inni chaarjaadha moo eessa galaa iyyuu ani hin beeku bakka inni galu. Chaarjaa. Shaarjaa. Chaarjaa moo shaarjaa. Nuyi haajimaan jirra na fakkaate inni immoo eessa jiraayyuu. Fagoodhaa walirraa Ajmaanii fi chaarjaa moo kaarjaan. Ammaa lan beekamaa fi homayyuu hin beeku baran. Guys, chocolate Dubaay sun qarshii meeqa isaa chocolate Dubaay san? Waa'ee birrii tokko tokko nu jira maakii har'a nyaadhee nyaadhee laa garaan lafa naddee hin gale. Chocolate Dubaay. Maakii as jechuudha. Qursiin ati ganama nyaattu koo amma biyya kanatti qursiin ganama tokkicha nyaatan. Inni Wuddii dha'ee baraan xalabachuu xalabachuu barbaadeetiin xalabachuuf deema. Qarshii 3000 akkas xalabachuuf. Ammoo hoo amma jirta. Haaya maaliif jirta duuba? Jira kinoo akkanatti hin taa'ee jira. Eessa jirta? Amma maakii dhaga isiin hima. Har'a beeksisa tokko hojjedhee jedhe. Boru poostotamaa repost naa godhi fi maaku. Beeksisa maalii hojjette? Biiroo haanaanin hojjedhe. Qarshii meeqaan? Beetasabaa qoy haa qarshii qasennee mari'annaa. Beeksisa okay ayyee. Repost godhi shi maaki. Meeshina si godha. Ayyee ayyee. Qarshii ammatti maddabde rakkoon qabu maaki. Guys. Maal jette Ayinaaf? Jirta? Anaaf maqaan koo biiftuu tu balleesse. Ayinaaf maal jiree biiftuun Ayinaaf Jedha kaamaati. Ani hin beeku bar. saniif anillee Ani anaaf maqaan jedha maqaan mucaa maqaan koo. asirratti Ayinaaf jaa malee Ayinaaf hin joore. Anaaf jedha. Maqaan kee Ayinaaf moo Ayinaaf? Kan koo Hanaani mucaan koo. Anaaf. Maqaan Mucaa ishiidha baay'isawee hana. Anaaf. Maqaa Oromooti. Afaan Oromooti. Ana anaaf Ifi. Jechuudha. Okay. Bareeda. Annaa biiftuun akkam nagaami fayyaa biiftuu maaltu haarawa? Maal taaraa reekidoo akkanuma hojii hojjechuu jammarre Dubaayitti. Biiruma keenyarraa beeksisa jammarre. Beeksisa eegalte? Ee kinoo biiruma keenyarraa jammarre. Beeksisa qarshii meeqa namaa kafalan beeksisa tokko irratti Dubaayitti? No kun amma manaa egaa kun kan maatiiti. Laara Kan maatiin baanu san hin baanu. Kanuma silaa hojii namni beeksisa si kan Isti guys warri beeksisa hojjechiisan amma torban kana keessa lafan jira. Geetan na hojjechiisa. Warri family maafi already family kiyyaana. Na hojjechiisa. Na hojjedha. Amma hojii galutti. Tanaadha.